Sirgoo wanni xiqqoo guys tap tap godha we. Me Ati from diimeenni wama samuu wama siin darbe You diimeenni from ati who? qabdu kun samuu. Where you from? Oromiyaa Oromiyaa. Me Boru from Oromia. Badaa wanni sirgoo wama hin beeknu. Abo yaata ganum daallee. Da bro. Ati hin daallee ani hin daallee jedhe ati hin daallee sirgoo wama hin beektu. Zorgruma. Badaa wanni daallee. Ati diimeenni kulleen si qarqaaru namni diimaa wa beeke jedhani maal wama hin beektu ati. Namni diimaa wa beeka. Shaata tana fi kura. Maal dubbatam? Guys tap tap godhame tap tap guys tap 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 naa godha guys tap tap. Tap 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 tap. Flower illee erga guys. Flower ergame guys. Dabli nuu baname. Dabli nuu bana. Waan sirgoo kana si baasaan. Yeah, Adabbi 400 people. kennaafi. Adabbi kennaafi guys. Me flower ergame guys. Shaata tana. Abbo. Hmm? Maan jetta abboyya. Hey, Leo. Speed challenge guys. Speed challenge guys. Dhufte. Haye guys, abaaboo qabu. Namni 400 namni afur ka abaaboo qabu hin jiru. Namni afur qofa. Four guys, four flowers guys, four flowers. Tokko nama sadii taf. Lama nama lamaa taf guys, nama lama nama tokko. Nama tokko. Sarina thank you. Nama tokko qof guys, nama tokko. Nama tokko guys. Nama tokko. Nama tokko. War Nama tokko. badi wanni sirbu. Eh? Nama tokko guys. Eh? Eh? Badi atufuma akkan diimatti malee ani hin beeku oduun si gurraatti. Eh badi bee. Guys tap tap naa godha. Yeah, no. Siyamoota. Warri akkaan daallee dhufan hin beeka hin goomu. Hadiso thank you thank you thank you. Hey, bring some guys here. Put two flowers more in my side. Guys double dhufuu jirti guys double eegame haa banamu am. Eega haa banamu guys yoo inni akkam baname hatti dhaabate lakka hatti abaqate inninu. Haa deemu dhiisa nurra. Hin goomu lakka. Nama gooma fida eegi. Allah. Allah. Hello, Hello. How are you? Fine. Bayar. Fikir. Oromia. Ah, I'm from Oromia, Ethiopia, Oromia. Oromia. Yes, Finfinne. You know Finfinne? Oromia pun metak juga nah. Eh, sun am kaat baantu sun. Oh, metak. Eh, sun. Eh, sun. Allah. Guys, tap tap godhame. Tak juga. Tap hedummeessa. Ingat orang Malaysia ya tak tak. Tak tak screen guys. Tak tak screen ya. Arumania, Arumania where? Oromia, Ethiopia, Ethiopia. Ethiopia. Yes. Oh. Why you dress like that? This my dress. Huh? Guys, tap tap hedummeessa akkasum tap tap hedummeessa tap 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 hedummeessa guys. Hello. Tap tap Hello. Hello. Tap tap. Eh? Sabontu Ummu, thank you Sabontu. Guys, follow walii godhaa guys. Nama giftarii yoo takka agarte follow godh. Tutup suara dia gege nak tadi. Tak. Follow godha Rokok guys. dulu ada kakak. Giftarii akkan namaa ergisan Rokok gartan. dulu sebatang. Follow godha guys. Ha, dia pakai Ani lepas nama skrin hundaayyuu belakang dah. follow Dulu godhe. pojak fikir. Ha. Terlepas kita ke jadi pojak fikir. Ha. Nuruddin Pojak Galato, fikir. Nuruddin Galato. Ah. Guys, Hello, bro. sabaaf, sabaaf, Bro. thank you. Yes. Bro. What punishment? Okay. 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 You want to do punishment? You want punishment? I will give you. Yes. If I win, I give you punishment. If you win, you give me punishment. Okay. Tell me now what punishment you will give me. Let me win first. Yeah? First of all, let me win. If you win, you punish me. You No, get no, punishment. no. You tell first what punishment if you win. Any. I will see. You will start dancing. You will jump. Huh? We deal right now. You want now? No. We deal right now. Okay. Just a minute. Guys, abaaboo afur double naa bana, guys. Four flowers, guys. Four. Abuna. Four. Four flowers, guys. Four, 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 four. Send four Abuna, flowers. Abuna salam. Thank you, thank you, thank you, thank you. Atun aku fure. Sabontu Dure, thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Sabontu, thank you. Baya. Eduna Koma, guys. Thank you. Sabontu, thank you. Yeah, sir. Yeah. Punishment. Okay. I will think about it, the punishment. I will think. Why? After I win, after I win. You Guys, know, dog. guys, I want you do Guys. like doggo. You can in your hand and then you turn in your face. Okay. Guys, lala. Mee Nak ergame. tengok saja buat ni. Guys. Huh? You have anything you will apply on your face? Toothpaste. You will No. apply on your face. No. Then you My will do face a is not, somersault. My face is not glaring like you. You will do somersault. Sama sama. Yes. You have motorcycle? You will do your head down, your legs up. Can you do example? No, you will do it. After I win. Are you sure you win? Yes, I will win. Are you sure, bro? Oskov, yeah, I will win. Simo, Ada. Are you sure? Yes, Oskov, you? Are you sure you will win? So confident. Are you sure you will win? Of course, Oromo qabaayee akkami win. Maannat qoblum. Like you don't know me yet. I don't know you, but I will know you now, My right? name is Pok Jack Piki. Your name is Chucky Biki. My name is Baliake mwenyewe. Yes. 5 second last. Okay. Guys, yaa dhageettan sniper dha'uu fedha. Ready. Isinillee hin dagatina. PTC. Hin 10, dagatina, guys. Sniper nun dhahin. Dhaarisaa 9, dhartatte. 6, Dhartatte wooma jiran. Dhartatte. 1, Dhartatteeti. 1. Meeti. Dhartatteeti abaqatti. Na sodaachifta akkeeti. Huu eessatti agarte? Eenyu si sodaata? Eenyu si sodaata yoo kana? Eenyu si sodaata na sodaachifti yoo kana? Baaliyaa nam sodaata yoo kana? Oh. Sun teetumaa boyya. Nam miti. Nam dhibii waan na sodaachise siyaasuma. Eenyu sodaachifta? Jedhee qoblee. Kun been baqata. Baqachuu fedhaaf karaa kan ta'a. Even say. Seene beeyta, ani ammaan yalarraa dhufee yeroon dhufu TikTokii Raachee Tasfaayeetitu gubatee fi abbaa abdiin jedhaniiti. Wallaa hedduu takkan waanumaan dubbadhu wallaale beeyta. Akkumaan dhufeeniin gattaa'ee gun online lallaal, guyyaa online laaluun dhaqqabu beeyta. Akka dursanitti TikTokii Raachee gubatee, ka abbaa abdiis gubatee, kun miidiyaa irratti argee rifadhe beeyta. Amma kan Raachee san du'iit godheetuma wallahi naasuu wajjiniin akkanuma gad seene live an seennaan anumatti ergite ati. Akkasi wallahi abboyyaa kiyya, akkamati? Ijoolleen Galchaa galchaa. Anu amma ijoolleen viidiyoo tuni baaliyaa, amma ijoolleen tun nu bashannansiisuu malee ijoollee beera saba irratti hojjettu miti. Jibbaa saba tokko illee hin qabdu wallahi. TikTokii isaanii gubachuu hedduu takkaan rifadhe wallahi laazim, baay'ee baay'ee. Waan asitti himu nama ilmaan Oromoo jala deemu jira. Maal jennaan, anaa fi Hamza fi viidiyoo takka waliin dalan tokko agarte. Hamza Laali Boorana. akkas dubbisi afaanii qabaa. Viidiyoo Raacheen dhiyoo sana sirba yoosan ta'an irratti dalage ta afaan Amaaraa takka wallaahi du'iitii godheetin namni 30,000 laalee, namni 700,000 like na jala godhee kan isa jalaa du'iitii godhe. Viidiyoo Raachee san halgadda reportii narraa godhanii narraa kaasa, wallaahi la'azim wabillaahi kariim. Viidiyoo isaa reportii aboo kabaga gubatee jiru kun eenyu? Yaa rabbii kiyya, innaan illaa wa innaa ilaihi. Jiraachuuf hin toltu ati maqaa Oromootiin jiraachuun. Obboleessa kiyya, ani block si godha, jecha siif hin qabu. Viidiyoo Raachee san wallaahi yaa baaliyaa kee keenya, haasawni mucaa san natti tolee, hiikkaan inni itti hiike waa'ee sirbaa yoo san irratti dhugaa jirtu reality lafa kaayee waraabee du'iitii godheetiin reportii narra godhanii na jalaa kaasan viidiyoo isaa san sii galee. Tarii kan ammoo Raachee sababa viidiyoo sanii ta'uu danda'a. Garuu viidiyoo san keessa nama gorsuu fi nama waa hubachuu dhabe hubachiisuu malee Raachee wanni inni achirra dogongora tokko dubbate hin jirtu. Ani akkaan afaan Amaaraa perfect illee ta'uu baadhu hanga tokko naarraa gala beektaa. Baaliyaa kee dhaggeeffattee jirtaa mi atis? In dhagaa. Ani viidiyoo isaa san dheengadda gunii fi reportii godhanii narraa kaasan ajaa'ibeetiin bakka maaliif viidiyoon tuni maal qabdii reportii? TikTok kiyyallee yeroo hunda reportii godhan sii galee. TikTokiin kanan sila dantaa irraan qabu viidiyoo sana maal reportii godhan jeetumaan laalee delete godhee ofirraa callise. Reportii isaan godhanii na gubbaa kaayan bakka delete jedhu san tuqeetumaan keessaa bahe. Garuu amma reefu yeroo nani mucaanii TikTokiin akkana na godhanii akkana na godhan jiru argee mataan na ooge obboleessoo. Sii galee. Amma Anis viidiyoo ani adda Hamzaa waliin dha, Hamza Boorana waliin hojjanne report na godhanii jiran. Viidiyoo san keessatti Finfinneen teennumaa jedhe ta Oromoo sanum, wanni waan biraan jenne, wanni biraan jedhe hin jiru. Waan hamtuu biraallee hin jenne. San amma report godhanii viidiyoo sun community guideline naan jedhan, violation community guideline naan jedhan. Ammoo ani appealee jira, appeal godhee jira, in eega. Amma yoo Raachee sirba yoo sanii sanii fi report godhanii bas kiyyallee eegumaaf jiraadhanire. Anilleen viidiyoo sirba yoo sanii sanii yaa hojjadhe. Amma 500,000 No, deemu jira. No. Ati muuziqaa irratti hojjatte. Raacheen sirba yoosan jechoota inni fayyadame afaan Oromootiin jalqaba haga dhumaallee ibsa baasee ibsuu fi baatu warra afaan Oromoo sirriitti hin gallee fi afaan Amaaraatiin warra sirboota kana akka biraatti fudhattan, jibbaadhaaf fudhattan, beerasabii irratti xiyyeeffatee sirbi kun wallifame jettanii warra akka biraatti fudhattan nama hedduun na gaafate. Waan kana isiniin hubachiisaa, sirbi yoosan baala gizee nuun jettanii maqaa nu nyaattanii, nuti kalee irraas arra wani nu jijjiirame hin jirtu je'eeti mucaan wallisee. Ilmi Oromoo akkuma kalee lafa isaa qotatetti mootummaa ta'us mootummaa ta'uu baatus waanuma kalee irra ture arrallee irra jira malee xiyyeeffannaa beerasabii tokkollee hin qabu. Sirbi kun akkasitti nu hubadhaa. Je'eeti mucaan afaan Amaaraatiin takka takkatti adda baase. Ee akkas jedhe Raacheen. Ee wallaahi akkas jedhan afaan Amaaraa sirritti illee beeku baadhu nin sirritti hubadha sii galee akkas jee dalage. Gari warruma dhagalaa kana warra yoo ol jaan gajja'u kanaatu hubachuu dhabee mucaa kana ammallee waanuma inni isaanirratti waan biraa dalagetti fakkaate TikTok kana balleessanatti fakkaata. By the way, wanti yoo waan kana sirriitti Oromoon Raachee hojii jala deemte TikTokiin Raachee ni deebi'a. Because jibbaa tokko hojjetee hin jiru inni. Haga ammaa kasassi yoo kasasan akka seera TikTokiitti haga ammaa Raacheen xiyyeeffannaa biyyaa yookaan kan sanyii jibbaan inni viidiyoo dalage konkuma hin jiru. Sirboon inni fayyadamu sirbootumarratti daansii mattalee fayyadama malee Oromoo yoo gargaare yoo fi riippoortii godhan community YouTube TikTokiitti kan Raachee ni deebi'a Oromoo. Kan Raachee ni deebi'a gargaaraadha. Kan Raachee ni deebi'a. Imeela isaa beeknaan, happy birthday gaafa dhalate beeknaan, lakkoofsa bilbila isaa beeknaan, yoo koodii paaspoortii isaa irraanfachuu baate Raachee Tasfaayee TikTokiin isaa akka deebi'u hirgixanyaa ifatti hin beekan. Isinii galee kanaafi gargaara. Abbaa Abdiitilleen akkasuma. Abbaan Abdiillee egaa waan tokko tokko inni viidiyoo funny yoo duetii godhe Raachuun TikTokiin isaa jalqabarraa viidiyoo fuula isaatiin dalage malee Raachee waan takka ta duet godhee sin qabu, ta namarratti jibbaa dalagee sin qabu, normala jechuudha. TikTokiin isaa qulqullu. Baay'ina namaatiin yoo riippoortii godhanii TikTokii isaa dhaamsan, baay'ina namaatiin dhugaa isaa yoo dubbatan TikTokiin Raachee Tasfaayee ni deebi'a. Abdii hin kutannu, hin kutatina. Akka Oromootiin isinitti dhaamu jira wallahi. Mucaa kana gargaaraa, TikTokii kana deebisaaf. Raacheen bu'aa bu'ii meeqa keessa bahee ifiifuu ilmoo hiyyeessaa, ilmoo yataamatti guddatee waan meeqa keessa dabarsee jechuudha. TikTokiin kun isaaf wallaahi waahela isaatii, hiriyyaa isaatii, akka familyitti waa meeqa itti obsa mucaan kun dhugaa rabbi dubbachuudhaa fi kanaaf Raachee gargaaraa. Bira dhaabbadha. Gadadoo meeqa keessa dabre, bu'ii meeqa keessa dabre, isa abbaa hin qabne, isa haadha hin qabne, obboleettiidhaan xiqqeenyaan wal dhabee kophaa isaa waa meeqa dabarsee guddate. Ammallee mucaa dheengadda waan rakkoo keessa inni dabre akkasi gabbayee nu himee garaa nu balleesse. Mucaa kana dukkana keessa kaayuuf Warra mooraalii isaa miidha thank you. cabsuudhaaf TikTok kanarra guban. Obboyyaa kiyya gameii taphachuu barbaadde boroo. Yoo rakkoo qaba. Haasawuu jirra. Si gadhiisuu yoo hedduu sirra dubbadhe jechuun yeroo biraa waliin dubbanna. An dhugaa ijoollee tanaa hedduu na dhageemeetiin gasseene beektaa baaliyaake. Ayyee, rakkoon qabu yeesha haalleen namumaatti himuu jira akka namii warra deemee accountii warra haarawaa isaanii follow godhan. Bakka faniin ajayinaaf taphadhu, yeroo biraa invite na godhi yookaan WhatsApp illee siif hin bilbila kabaalee akka bakka fuuteellee siin hin jenne, gumaatellee siin dhufne, jaartiillee siif hin dubbisne yaa obboleessa kiyya. Rakkoon qaba yee. Dhiifama nuuf qolchi. Because nuti shamara yookaan nuti dubartiidha. Dubartii yoo bilbillee ati mana kee rifachuu dandeessi, sitti mufachuu dandeessi yookaan hinaafuu dandeessi. An kanumaafis hin bilbilini. Jaartinti waan akkasii hin qabdu dhiisi abbaan fedhe sun haa bilbile irra hin qabdu. Kabajuma keetii fi wallaa siin dawwaliin egaa maaliif duraan wal beeyna waan ta'eef. Jaartinti waan akkasii hin qabdu, jaartinti waan hinaafa eenyu si bilbile, maaliif si bilbilani, maarree takkees hin jirtu. Waan akkasii hin qabdu ayyee. Jechuun kaa waanuma ilmi namaa yaaduu yaade si galee amma Akkas fakkeenyaaf dhugaa ani dhugaa naa isii galee. dura waan nuti wal beeknuuf isii waliin beeknu fuula kee irratti amma yoon sii bilbile baga gammaddellee yoon siin jee tiyyarra dhaabee yoon laale jaarsa kiyya tokko anaa kan dhalaa na dura inni beeku anaa mana dhufe yoo irra bilbilan ani dhugaa rabbi waan keessanuma dhufan yoo hundallee shakku baadhe takka takka ni shakka sii galee baaliyaa kee. So kanumaaf yoo sababa kiyyatti wanta akka dhufte hoo ammas dubbiin gituun bishaan kaayaan feetuuti baaliyaa kee kana miidhamuu nurraa danda'a. Asumatti hin gammadaaf jeetiin wallahi garuma kiyya sii gammadee viidiyoo tee laalee waa hunda laalee firraa callisee. Galatoo. Ilmaa ilmoodha Rabbi si haa badhaasu fi diinii fi diinagdeen illee Rabbi si haa badhaasu. Amiin. Umrillee Rabbi wajji sin haa dheeressu. Amiin. Gaachuma na bira deemu deemte yeroo dheeraa na garree haasawaa kiyya fixadheetuman baata. Ayyee. Ati yeroo Oromiyaa galte biyya jiituu bareedduu san dheeyxe maaliif kaalsii Keeniyaa gurraachaa fi adii tokko, kooddaa Keeniyaa, ulee Naayiroobii hogguu Oromiyaa dheeyxe dullattiilee san darbitee maaliif tan Oromiyaa haarayaan fudhatinii sanuma ammaa dara karra baatare ba. Saniin na barataniin saninu. Baaliyaa kee. Sanuma jedhee kaa biyya kee dheeyxe kaa. Sanumaan na baratanaa booyya baalaa kemenyewe kanaan baratanii kanaan guddisan Oromoon. Yaa obboleessa kiyya sii fi abbaa abdii nu gubdan kaa abdii abbaa abdii leen huccuu carqii san gamoo bitaatiin xarra xarra gattee kunoo qaamni cuccuu gurraatti jiran uffatu gurraattii mul'ata adii uffatu adii mul'ata isin lamaan kun hin jijjiirtan jechuudha waan itti waruma uummanni isin bare atis marxoo tana kaalsii tokko adii tokko dii gurraacha kooddaa kana lafan keessu jechuudha. Aboya eessaan laf kaa'a nam guldeemti. Eessaan laf kaa'a aboya maaliifuu laf kaa'a aboya tan laf kaa'ees deemu qullaa deema. Maali hakke huccuu sana ammatti madara guddaa san baatee amma qamar kun akka artii guddaa nuti qabnu kana Afrikaa hundaan laala mucaa kana amma baalee akki bakka hunda sanumaan si laala jechuudhaati. Sanumaan na laaltan abboyya bakka bira jijjiiradha bakka bira jijjiiruu fedha guyyaa biraa amma inshallah yoo rabbi jedhe torbaa lama sadi waya haarawa gartanii ayyaa abboyya amma qullaan deematu qullaa deemnaan jechuu feeta qullaan deem. Uffata biraa laala guu biyya takka dheeyte uffata san fakkaatu ka biraa jijjiiradhu. Uffata yoo kophee miila miilaa yoo godhatte kaalsii miila miilaa yoo godhatte tokko kaalsii diimaa tokko Ka biraa jijjiiru. kaalsii Ka biraa buloo. Surprise nam godhaa ka biraa jijjiiraa ammaaniti viidiyoo irraati jijjiiraa. Dhagee dhugaa rabbi nurraa jijjiiru uffata sana. Ani OBN guutuu si dabarsa miidiyaa Amaaraa hunda kaa kun achi si laalanii yaaboo mucaa kana amma fuudhellee biyyallee biyya keenya galee ammaa soch yeruma san hin abbaa abdiitis kofoo miila hedduun gabbaqaqaa kofoo harkirraa citu jiru tamiilli walakkaan akka nama dhoosanii tana qabate tanumaan illee biyya keessa deemanii abbaalee akkee fi abbaa abdii kolos sammuun homaa waanuma itti yaamnu maraatamu fayyaa jennee maali? Torbaan lama naa qabadhu bas asii dhiisi torbaan 2 naa qabadhu wayaa haarawaa garta. Uffata Guyyaa haarawaa. aruuza keetii ammas hin beeku. Guyyaa san suufa hidhattee jaartii veelloo uffistee akka ta'e aruusaan gabbaatu. Ani hin beekaa bar. San godhuuf deemtamee? Amma ka biraa godhu fedha amma haara sargi biraa ammallee. San godhi garuu komodiyaanii ta'uu kee siif arrabnee jirra seef si goonee jirra amma baaliyaa kee ilaali amma kursii irra taa'i akka nu gusaatti ilaala agartee miti ilaala uffata akkasitti akka warra amiiraa uffadhuuti akkasitti waan akkasii nu dalaga kaa itti fuute itti si beeyne komadii cimaa ta'uu kee sii mirkaneessinee jirra amma wanni mattali ilma nu gusaa mattali amma booda. Bakka manna daansiin taphadhettee waan akkasii sana nurraa dhiisi miila tokko achi darbitu tokko as darbitu. Maalii akka dhiisi dhugaa olii dhiisi. Amaal siin jedhe guyyaa Hundaafuu biraa. namatti toltaa dhagee namatti toltaa si jaalannaa faniidha. Gaafa sana akkasii umar qamar keenya bira akka ati itti bareeddu wallaahi yeroo akkasii utaaltu salla. Ilma booranaaf bareentoo ilma boorantichaa akka ati qamar bira itti bareeddu dhugaa rabbii mee firraa dhiisi kaa. Qamar dhooysitee uluma keetii fi kooddaa kee akkana juulaa lalaan nuti teenye. Hai gurbaan tokko kaameeraa maanii keetii tilifoona fuularra kasifate tokko yaaboo kaameeraa viidiyoo si waraabu fuularra. Wallaahi hin garre. Dhugaa carraa gaarii qabda. Yoo Ameerikaa deemte immoo huccuu sana hin uffatin yoo Kanaadaa deemte illee. Xayyaara sana Qabadhe deeme. Osoo jijjiire kana qabadhe Ameerikaa hin deemu. Amma yoo carraan Ameerikaa si dhufe huccuma sanii deemtaa? Huccuu tanaaf kabiraallee. Suufan uffattu amma guyyaa xayyaara kortu. Suni itti yaada, ayyee itti yaada. Irra yaada inshallah. Ayya baaliyaa kee keenya ofirraa teessaa isaanii raftaa. Hirriba kee dhiistee yeroo tana ammoo gubuu jirta narra hisaabbachuu dandeessa. Deemiiti waan harkiftee harkifadhu gangaladhu deemi. Ayyee inshallah galatamu. Ayya baaliyaa kee. Itti himi obboleettii tiyyaa an obboleettii teeti yoo sii bilbile amma gumaata illee si dhufuun hin danda'amu. Jaartiin tee yoo nu dhageesse tehe ani siistarii teeti. Si dawwalee si gaafadhee si wajji wal baree gumaata illee si dhufuun hin danda'ame amma booda. Hin dandeetta ayyee inshallah. Ayyee. Ayyee khalaas si dubbisna wallaahi baaliyaa kee. Nama hedduun sodaanne si dawwaluu. Ayyee. Thank you, thank you, thank you. Ayyee. Ayyee. Galata. Kan gaarii qabaadhu obboleessa.